Artistii jaallatamaa fi beekamaa kan ta'e Artist Leencoo Guddinaa sirba haaraadhaan dhufaa jira. Ashamaan akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenya bakka chaanaalii keenyaatti nagaan dhuftan siniin jecha har'a immoo odeeffannoo gaarii fi baay'ee kan namatti tolullee isinii qabannee dhufnee jirra jechuudha. Keessumaayyuu isin sabiskiraabii fi laayik sheer gochuu hin dagatinaa siniin jenna. Amma dhuma qophii keenyaatti nu wajjin tura. Warroonni chaanaalii keenyaaf haaratan immoo viidiyoo kana immoo laayik gochuun akkasumas illee sabiskiraayib gochuun gara maatii keenyaatti dabalama. Keessumaayyuu viidiyoo kana immoo sooshaal miidiyaa qabdan hunda isaa irratti illee sheer gochuun dagatinaa. Yoo sheer gootan artistii keenya jaallatamaa Artist Leencoo Guddinaa illee hedduu kan fayyaduu danda'uu fi baay'ee illee kan isa tajaajiluu kan danda'u sirbi isaa kun illee namoota hedduu bukkee akka inni ga'uuf kan isa gargaaru kan ta'udha jechuudha. Daawwattoota keenya egaan egaa gara viidiyootti na dabarsu. Egaan egaa akkuma beekamu daawwattoota keenya artistiin keenya jaallatamaa fi beekamaa kan ta'e Artist Leencoo Guddinaa hundi keessan beektu jechuudha. Artistii uummata bukkeetti jaalalaa fi beekamtii guddaa kan qabudha. Artistiin kun keessumaayyuu uummata bukkeetti sirboota jaalalaa garaagaraa baasuudhaan illee dhiyeenya kana kaasee kan artistii dhiyeenya kana warroota dhufaa jiran kana keessaa kaasee baay'ee illee kan guddachaa jirudha. Keessumaayyuu artistiin kun dhiyeenya kana albaama hedduu jedhu sirba qeenxee 15 keessatti qabatu baasee ture jechuudha. Keessumaa sirbichaan iyyuu tokkoon isaallee hedduu fi argataniiru jechuudha. Gara miliyoona olii kan daddarban iyyuu jiru jechuudha. Sirbi qeenxeen tokko albaama sana keessaa jechuudha. Daawwattoota keenya artistiin kun egaa sirboota warreen akka simbararuu simbaasuu kan jedhamu illee uummata illee keessumaayyuu uummata boosisaa ture jechuudha. Artistiin kun keessumayyuu walaloonsaa yeedaloonsaa illee akkasuma hedduu kan nama hawwatanii fi sirballee kan baay'ee sirbisaallee dhandhama hedduu kan qabudha jechuudha. Daawwattoota keenya egaan egaa akkuma beekamu artistiin keenya kun amma immoo isinii deebi'ee jira jechuudha. Innis sirba maqaan mata dureen isaa namiite jedhu sirba jaalalaa qabatee dhufaa jira jechuudha. Artistiin keenya kun sirbi isaa kun immoo yoom gadhiifamaa eessatti gadhiifamaa kan jettan hunda keessanillee odeeffannoo guutuu viidiyoo kana keessatti argattu waan ta'eef amma dhumaatti nu wajjin eegaa isiniin jenna daawwattoota keenya. Egaan egaa akkuma beekamu artistiin keenya kun kanaan dura sirba YouTube chaanaalii isaa maddate achirratti illee albaamii isaa gadhiisee ture jechuudha. YouTube chaanaalii isaas gara hordoftoota 2,200 fi 50,000 olii kan qabudha jechuudha daawwattoota keenya. Achirratti sirba albaama isaallee kan gadhiisee turee fi ammayyuu immoo sirba kana achirratti qabatee kan dhufudha jechuudha. Artistiin keenya kun keessumaayyuu artistiin keenya kun yoom dhufammoo jettanii kan gaafachaa jirtan artistiin keenya kun akka toora feesbuukii isaa dubbatetti ayyaana gannaa osoo hin ga'iin sirbi kana gadhiisuu hin danda'a jedhee jira. Kiliippiitti hojjedhee wanta hojjechaa jira. Qaatan xumurii gurra si buusuun barbaadee jedhee dubbatee jira jechuudha. Artistiin keenya kun egaa mee akkamittiin simattu warroonni artistii keenya kana jaalalaan eegaa jirtan koomentii jalatti lakkoofsa tokko barreessaa isiniin jala. Daawwattoota keenya viidiyoo keenya kana immoo amma xumuraatti waan nu daawwataniif galatoomaa isiniin jecha odeeffannoo akkasii immoo yoo barbaadan koomentii jalatti lakkoofsa 2 barreessaa. Chaanaalii keenya immoo sabiskiraayibii gochuun hin dagatinaa isiniin jenna daawwattoota keenya. Waan amma xumuraatti nu daawwataniif amma viidiyoo kan biraa walitti deemnutti kama kiyyaan nagaatti.